Bismillah. Alhamdulillah. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hawaasa keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa hunda dura Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi guyyaa har'aa biyya seenaa, biyya taarikaa, biyya ulamaa'otaa, biyya kanatti ilmaan isaan abaabiyyee ta'aniif har'a bifa kanaan waa'ee diinii irratti Rabbii waliin nu fide. Alhamdulillah. Maasha Allah, tabaarakallah. Ustaaza keenya, sheekha majliisaa, Sheekh Khaalid, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aa sababaa isaaniitiin harka isaaniirratti seenaa bara dheeraa, seenaa biyyaa ta abbootaa ta bara dheeraa harka isaaniirratti haarayoomtee guyyaa har'aa kana bifa kanaan balballeeyti biyya kanatti haalli kun argamuun seenaa ajaa'ibaa waan ta'eef, maqaa keessanii fi maqaa du'aata Itoophiyaatiin Sheekh Khaalidiin galatoomi jechuu barbaada. Har'as borus qaceelloo na dhaggeeffadhaa dur. Har'as borus sheekni nuti barbaannu sheeka akka Sheekh Khaalid barbaanna. Sheeyni akka hayilakowtaritti bakkuma takkaan gad qubatee achumaan samitti ol ka'u dachii teenya tanarratti hin ta'uu beekitu. Furmaanni hawaasa kanaa karaa tokkicha kana qofa. Wa'aziin, gorsi, khutbaan guyyaa Jum'aa ummata kanaaf waa takka godhuu hin danda'u. Namoota muraasa irratti gabaabbata. Furmaanni hawaasa kanaa diin barachuudhaaf karaansaa karaa tokkicha kanatu. ቤት ለቤት ክትባት jedhanii wanni takka turte miskiina wallahi. Hoggaa namni kittibaatii dhufuu dide ቤት ለቤት ክትባት jedhanii manatti namatti ergan. Furmaanni amantii Islaamaa, barnoota Islaamaa akka har'aa kana ቤት ለቤት ክትባት waan jedhan. Talaallii wallaala irraa talaallii godhan. Talaallii jallina irraa talaallii godhan. Talaallii histii fi waanyoo irraa talaallii godhan. Talaallii shirkii fi bid'aa fi jallina khuraafaata adda adda irraa talaallii taasisan. Talaallii sani tun. Akka barbaachisutti akka biyya Itoophiyaatti barnoonni hawaasa dhaqqabuudhaaf karaan tokkichi karaa Hararge irraa eegalame kana biyya guutuu yoo wal ga'e qofa hawaasa amantiin dhaqqabuu dandeessi. Har'a waan asit dhageenye shamarranii fi haawwanii fi ijoollee xixiqqoo tawxiida Islaamaa, waan Rabbiin nama uumeef, waan gabroonni tokko taasisuu qabu duniyaa tanarratti, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون waan Rabbiin jee, ilaa xaaharaa ga'utti akkaataa itti wudu'atan, akka itti dhiqatan, akkaataa namni Rabbi gabbaru hundi qabaatuu qabu as teenyee ilmaan keenyaa fi warra keenyaa fi haadhoowwan keenyarraa dhageenye. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka itti da'waan ummata dhaqqabtu waa dhaggeeffatu qofa osoo hin ta'in namni waa qara'uu akka qabu, qara'ulleen akka taatu ijaan agarree irra deebinee warri hawaasa shamarran haawwanilleen warri qooda waan kanarraa fudhattan wareegama kafaltan, odoo magaalaa sunuma dhayxanu, osoo ilmaan gargaartanuu, osoo maatii teessan hodhuun keessan dalaytanuu, warri darsii tanarraa qooda fudhattan galatoomaa isin. Biyya irra jirru tuni asiin gamana yoo achi deemne Baakoo jira. Haaji Yusuf Baakoo, Allah yarhamu, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Biyyi tun hundi sheekotaa marfamte. Baakootu maqaa kaafama. Yoon dogoggoruu baadhe Siree Luynaatu jira. Sheekata maqaa kaafamuutu jira. Asiin Babballeetii jira. Sheekh Muhammad Rashiid kaafna maqaa. Seenaa akka baala mukatti wal harcaasaa deemuun aduu har'aa kana booda hin jiru beeku. Namni hundi gadaa qaba. Akka isaa mijjaaweetti gadaa isaa dabarsa. Dikicha kana keessa yoo baane, darakku yoo baane, dachii Rabbi asiin ibsaa kana yoo baane, yoo galma abbaa abaataa kana hin ta'in dachiin hundi dachii ilmiiti jedhu. Ee miskiina wallaahi. Namaan nu dura waa eegale. Namaan nu dura bu'uura wayii kaaye. Wal harkaa fuudhaa dhufnee har'a dogoggorri jirullee waa hedduu sirraawee darajaa har'a agarru kana dachiin balballeeytiitu yoo guyyaa moolidaa taate malee takkaa gartee hin beektu. Dubartoonni har'a ilmi irratti wal gahe kun yoo guyyaa haajaa reefu du'ee san taate malee takkaa wal gahee hin beeku. Seenaan ummataa barnootaan jijjiiramti. Haasawaanii miti, jeeqamaanii miti, wal loluunii miti, walitti bu'uunii miti. Hawaasni tokko dhaloonni barnootaan jijjiirama. Wanni har'a asitti agarre sansalata bara dheeraa haa xiqqaattu haa guddattu wal harkaa fuudhamaa dhufe. Magaalaa Balballeeyti Sheekh Mahmuudii ture. Rabbi umrii haa dheeressu. Gooroon tuni gooroo tanarra hoggaa dhaabbannu Sheekh Mahmuud yaadanna. Hoggaa as dhaabbatan daaroo milliqaatu mul'ataa naan jee Sheekh Mahmuud. Gizee duumessaa yoggaa as dhaabbatan daaroo argannaan jee. Warra Balballeeyti ee miskiina wallaahi. Warra Balballeeyti, namni isin bira dhufu hundi nama gaariidha, ammoo Rabbi jabeeffatu isin haa kennu. Sheekh Mahmuud odoo isin teessanii raftanuu gadillee hin ciifnee beek. Isa warri biyyaa jiraa isin as keessa. Isin warra asiiti. Odoo isin hin ciisin hateessanii ofirratti raftan Sheekh Mahmuud uf jidduu dhabdan ture. Isiniin ta'uu beekee yookaan akkana jiru nama isin faarsuu isinitti gaariidha. Odoo namni silaa ciisee rafallee beeku. Hata odoo taa'ee rafuu sheeka ilmii qaraasisu lafumaa ka'ee uf jidduu dhabe balballeeytii agarre. Har'a immoo Rabbiin naman gatu, seenaa san irra deebi'ee sheeka biroo fide. Namni guyyaa teepha arge yaa dhiiroo, wanni Sheekh Mahmud Rabbi nutti hin deebisin. Maaliif ustaan? Rafanii sheeka uf jidduu dhabuu sima jen. Ee miskiina warra balballeeyti. Rabbi isinii haa sabachiisu. Rabbi isinii haa qubsiisu. Sheekonni hawwii guddinarraa kaasee ilaa 16 Galamsoo gahutti sheeyni amma qubate kun hundi isaa dargaggeessate. Gadaan ani waa qara'u sheeyni akka jara kanaan jiru kun warra darasootuma gurguddaa jedhama malee sheeyni akkanaan jiru. Gadaan osoo deemu uf haarayoomsee har'a sheekonni dargaggeeyyiin sheekonaa biyya tana qubatan jara kana waan hin dhaamuuf, jara kanaa wanni hin dhaamu, Sireen Luynaatun wanni itti biyya Shee Umar taate irra turuu isaatiin, Baakoontu wanni itti biyya Shee Yuusuf taate irra turuuni, Balballeeytiin biyya Shee Muhammad Rashiid wanni itti taate irra turee irra du'e. Sheekha utaalcha heddummaatu osoo hin ta'in sheekha qubatee biyya fayyadu Rabbi isin haa taasisu. Foon lama affeeluun hin ta'u. Foon xibsiin hoggu lama affeellan baddee beeka. Sheeyni qubatiinsi isaa yeruma takka lamarra deebinaan wa alaa millati rasuulillah. Biyya tanuma Rabbi haa tolchu. Biyya qubattanii jabaadhaa. Maaddaan akkanaa tuni bakka hunda wal ga'uu akka qabdu isaanitti dhaamuu barbaada. Har'a furmaanni biyya tanaa garuma fedheenu diinilleen, diinagdeelleen, hawaasummalleen, oollummalleen nurratti hidhaadhaa beeku. Har'a dachii balballeeyti irratti du'aayin takkitti ishee amata biroo kadhate sun nu geessiti. Yoo ittillee dabaluu baatan. Karaa qabanne karaan kana. Karaan guddinaa, karaan misoomaa, karaan nagayaa, karaa amma irra jirru kana. Warri har'aa Qur'aana, ilmii Islaamaa afaan Arabaa san afaan Oromoo deebise kuni dachii balballeeytii misooma deebisuun gabaabaadha. Isa bira gabaabaadha. Abdii Rabbi irraa qaba, biyyi tun aduu har'aa tanarraa seenan sii seenaa haarawaa beeku. Balballeeytii jimaa barbaadatti deeman osoo hin taane, balballeeytii ilmii barbaadatti deemanii beeki guyyaa har'arraa. Biyya seenaa dhiiraa jirjiira. Gadaa jirjiira. Biyyi tun har'a biyya saniti. Har'arraa juuza haarawa, juuza jiruu fi jireenyaa, juuza diinii fi diinagdee guyyaa har'arraa 00 irraa balballeetiin katabdee beek. Guyyaa hawaasni akkana ta'ee argame, walaw anna ahlal quraa aamanuu wattaquu lafatahnaa alayhim barakaatin minas samaa'i wal ard, baay'ilama Rabbiiti. Tuutti takka yoo Rabbii bulte, hawaasni naannoo takka jiru yoo Rabbii bule, barakaa samii buusetiin dachii baasaaf jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Haawwan kana aduu har'aa booda jimaa matarra kaayattanii olii gad fiiguu Rabbi isinirraa lafaa haa kaayu. Ga'ee akaakuu abaabuun nu dabree guduunfaa jimaa jalaa Rabbi isin haa baasu. Biyya tana biyya misoomaa namni hujii bareedduu hojjetee jiraatu isin haa taasisu. Biyyi abbaa fedhee diiniin jirjiiramti malee jimaa fi bunaanii miti. Biyyi tun duraan isaa suma jirti, maa akka har'aa kanan ta'in. Wanni biyya maqaa itti godhu guyyaa har'aa kana yeroon ammaan fuula keessan dhaabbadhee dubbadhu, dachiin guutuun duniyaa tun akka waan balballeeytii jettuuti. Maaltu balballeeytii? Duraan ani umrii anaa ijoolleetiin missiraa fi lukkuu magaalaa tana gurguraa ture beeku. Miskiina wallaahi. Karaa gadii sanirraa wayita akkana ol seennu, karaa gadii fi karaa ol foon loonii guyyaa Kamisaa kana qalanii, nuti magaalaa tana Kamisa dhufna durii, ciincaa foonii warri baadiyyaa akkana uffannee hanga magaalaa walakkaa ol dhufnu, huccuu fuula hidhannee yaada akka shurufkaan funyaan nu seente, baktiidha shurufkaan yoo nu seente jennee. Kana namni gariin foon qajeeluu eegale. Miskiina wallah masii gala. Waan an funyaan qabadhee bira dabre amma namni gariin kajeeluu eegale. Gaafa sanirraa magaalaa tana beekan. Buluughul Maraam qarshii 13n bitadhe, missirii asii gurguree, missira ni beektanii, missira asii gurguree Buluughul Maraam qarshii 13n bitadhe. Miskiina. Rabbi magaalaa amaanaa qabdu Rabbi haa godhu. Karaa duraatiif kofoo namaa hodhan jee nama makiinaa huccuu hodhu tokko bira kaayee, kofoo takkaa jecha torbaan 3 asitti deebi'e. Kana gaafa san kabalballeettii ajjeese. Mee kofoo takkaa fi torbaan 3 Kamisatti asitti deebi'an. Yoo namni waa dalagu ammallee akkasuma taate, kana warri balballeettii ajjeesuu beeku. Kanaatu ganda ajjeesa. Kana ka barakaa gandarraa fuudhe. Kana ka magaalaan guyyuu xaasuma dullacha kanaan teessise, warra kofoof guyyaa 3 asin, torbaan 3 asin na deebisan. Miskiin. Ani ifama godheefii jira. Rabbi yoo du'anillee Rabbi rahmata haa godhuufi. Maqaa namni sanii kaasuun fedhu innaa hijaadhaa maqaa sanillee beeka ilaa ammati. Namni waa hojjettan, namni waa dalaydan uf muuxachiisa. Haqaan dalagaa, haqaan hojjedha. Haqaan bitaa, haqaan gurgura, haqaan kennaa, haqaan fudhadha. Cubbuun biyyan guddiftu. Waa saamuun, waa hir'isuun, safara muruun, waa cinquun biyyaaf kasaarti malee biyyan guddiftu. Guyyaa har'arraa balballeeytiin seenaa warra kanaa katabe, isintu katabe beeku. Warra kanaa seenaa katabe. Ustaaza warra kana barsiiseetu seenaa galmeesse. Sheekh Khaalid ganda kana taa'eetu seenaa bareesse. Sheekh Khaalid, eessa jira Sheekh Khaalid? Kottu, ijaazaa wayii sii kenna. Ani afaaniin ijaazaa kenna. Waraqaa ragaa waraqaa ittiin kennu arrabaan kenna. Rabbi barakaa isaa haa taasisu. Rabbi haa guddisu. Ani Rabbitti amaanaa si kenna. Ganda balballeetii kana waa takka hin beeku, ganda kana nama akkamii as keessa jira. Gaafa misira gurguree irraa ilaa irratti humaan beeku kan ganda. Nama itti dhaamullee hin beeku, sheeyticha kana Rabbitti amaanaa kenna. Rabbi khaznaa dachii fi samii qabu, ka rizqiin hundi harka isaa jirtu, Rabbi isinii amaanaa si kenna. Laa takhsha al-faqra ba'da al-yawm. Miskiinummaa fi dhaba hin sodaatin. Rabbi dachii samii qabutti amaanaa si kenna. Hawaasa balballeeytii kana kabajuudhaaf, kabajaa teessaniif, kabajaa shamarran kanaatiif, matoora sheeyni isin biraan dhufee isiniin ziyaaru torbaan irraa asitti ergaaf, inshaallah. Kun immoo ulfina keessaniif, kabajaa teessaniif. Matoora ijoolleen ooftu silaa waa sheekatti hin kennani. Teeyriin hanga humnaa dorro silaa irra qulfii makiinaa sheekatti kennan. Matooratti hin kennu sila. Haa ta'u, mataan hafurra waa jiraatumaa irra wayya. Makiinaan magaalaa kanarra Adaamaa waa feetu achinna haa dubbiftu, waan lafa jiru malee waan ganaa samii buusaniimi. Torbaan irraa nama si dhoofu fudhattee si dhoofa. Darasoota kan irra deemtee ziyaarta, inshaallah. Baay'ee. Rabbi barakaa si haa taasisu. Sheekkan hundarraa'uu waan an barbaadu yoo jiraate, faayidaa akkana fakkaatu biyyaaf akka buusan, biyya keessa galan tana eeybiidha ulamaa muta'allima irratti. Darasaan 1000 biyya tana galtee bakki isaan manni isaan galan akka itti salaatan wallaaluun, akka itti soomanan wallaaluun Rabbii fi nama biratti illee eeybiidha. Darasaan 3000 biyya takka jiraattee hawaasni biyya san jiru diin irraa wallaaluu jechuun Rabbii fi nama biratti illee waan dhiifama hin qabne beeka. Darasichi tokko manuma qaariyaa isaa qofa yoo barsiise, li'annahu barataadha, humaa godhuu hin danda'u, inni manuma qaariyaa isaa qofa yoo barsiise, biyya tana keessa mana 3000 jechuun zoonii takka jechuudha. Mana 3000 keessa maatii meeqaa jira? Tokkorraa ilaa 10, ilaa 5 jira. Hanguma santu irratti waajiba darasicha irratti, sanii oliimi. Ganda keessa deemee du'aawaa godhuu, biyyarraa biyya deemuun dirqama isaatiimi. Mana qaariyaa galu qofa, ijoollee mana san jirtuu fi warra mana sanii qofa barsiifnaan isaaf gahaadha. Ilmi isaa ilmi barakaa. Kanaafuu, inshaallah, hawaasni balballeeyti warri har'a walgayii tana qopheessitan, qabeenyatti baaftanii yerootti kennitan, galatoomaa isinii jechuu barbaada. Hawaasni oollaa jiru, magaalonni oollaa kana jiru, ilaa hawwii guddinarraa kaasee warri waan kanarraa qooda fudhattanilleen galatoomaa isinii jechuu barbaada. Ulamaa'onni Daaroo Labuu, Hawwii Guddinaa, Habroo, kana birallee dabree bakka adda addaa, Hirna, Xuulloo, Ciroo, biyya adda adda irraa dhuftanii guyyaa har'aa kana bareechitan. Warra barate kana kabajuudhaaf bakka tana dhuftan, ulamaa'onni hundi galatoomaa isinin jechuu barbaada. Namni yoo dhiira ta'e harkisee nama fida. Yoo nama darree ta'e immoo yaa'een nama dhaqa. Aduu har'aa booda warri balbaleetii itti dhufan malee namatti hin dhaquu beeku. Odoo balballeeytiin tanuma dur taate, namni dillu kun har'aa isin jiru dur. Jirjiirama fiixa bahu Rabbi nuu haa taasisu. Sheekha har'a waan kanaaf sababaa ta'e Rabbi barakaa isa keessatti haa godhu. Biyya irratti umrii dheeratanii akka Shee Umar Sireetii fi akka Haaji Yuusuf fi akka Shee Umar Rashiid Balballeetiitii fi akka sheekota ilaa Awwayyee fi Darakkuu bahutti jikicha gadii olitti warra biyyarra turee, siranee biyyarratti jiraatee, jaarsa soddaa ta'ee, fuusisee heerumsiisee guyyaa isaa eeggate, sheekkotii ammaa tana akkasii Rabbi nuu haa godhu. Sheekkotii akkasii Rabbi nuu haa godhu. Rizqii isaanii ta barakaa Rabbi haa taasisu. Biyya barakaa Rabbi isaanii haa taasisu. Galatoomaa, hoggu 100 galatoomaa. Anilleen akka Sheek Kaalidii mirqaanee waan akka haasa'uu na jalaa wal keessa laaqamee akka duriimi namtichaa horii laga buusee bishaan booruudha, horiin ulateetuma dhuguu didee bira dhaabbata. Yaa horii, dhuydanii laga kana dhumtanii bara kana jee jira. Ni bubbute, anillee ni bubbute, dubbii bubbute. Waan hin bubbutee isinillee lafarra bubbuteef dhiifama isin gaafadha. Jazaakumullahu khayran, Rabbi barakaa isin haa taasisu. Aboo, jarri kun ajaa'iba fakkaata sheekha. Rabbi barakaa isin haa taasisu. Tawhiida bu'uurarraa waan nama ajaa'ibsiisu sheekha. Waan gadaa har'aa kana namni nama shakkisiisuudhaaf akka zikritti waan tokko waan sawaaballee irraan argan Allahu mawjuudun bilaa makaan. Ee miskiina, wallaahi. Beera waliin qabanii jechisiisan, isin har'a daliila qaraatan, Qur'aana qaraatan. Karaa kanarra jabaadhaa, karaa kanarra cimaatu. Kana karaan Islaamummaa. Warra odoo deemu Rabbumaa wallaale. Waan ju'uun dhabee Rabbumaa wallaale. Sanirraa baatanii har'a daliila ragaadhaan Rabbi beeytanii nullee beeysiftan. Jazakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.